Warri sunilleen haqa isaan qaban laallee har'a immoo annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wa huquuqul yatiimi wal miskiini wal armala. Mee nabiin sallallahu alayhi wa sallam hiyyeeyyii abbaan qabne akkamiin laala mirga isaanii, miskiina harka qal'eeyyii nama harkaa waan qabne akkamiin laala, wal armala jaartii intala jaarsi irraa du'e harmallaanuma jennaan nutis arabnis armalaa jedha, gursummeeytii jedhaniin yeroo garii akkamitti laala. Jarra kun jara da'iifa hawaasa keessatti ummata haajamaadha, ummata rakkataadha, ummata hawaasni isaan bira dhaabbatutti haajamu. Ammallee haqiiqatti duniyaalleen xiyyeeffannaa itti kennitee waldayni adda addaa waldayni adda addaa kan yataamarra dalagu akka duniyatti yataamarra akka dalagu meeqatti dhaabbatee wanni biroo achi keessatti dalagan akkuma jirtu taate haa ta'u karaan khayriidha. Ijoollota san namoota san gama ufii gama amantii ufii harkisuun akkuma jiru tahee sun haa ta'u immoo wanni warri waldaynii yataamarra dalagu hedduun duniyaa tanarra godhamee xiqqaa fi guddaa jidduu qaama kana irra dalagan. Jarri immoo keessaa warri tabshiiraa itti milkaa'e waan kana. Warri tabshiiraa ni beekami tanfiira jedhaniini. Inni tanfiira ammoo maqaa tabshiira baafatan warra waa'ee Iisaadhaa sabbaku duniyaa keessa deemee maqaa isaanii maal jedhanii beektaa? Maqaa isaan baafatan tabshiira ofiin jedhan. Ati feetus tanfiira jechuus ni dandeessa. Jarri kun itti milkaa'e waan kana bara dheeraan. Pirezidaantonni Afrikaa kana keessa ture gariin isaa ijoollee isaan yataamaa guddisanii churchii keessatti. Wasii galee itti waa hedduu irratti milkaawan jechuu fedheeti. Yataamaa duniyalleen har'a xiyyeeffannaa bareedaa kenniteef. Islaamummaa yoo akkamiin laaltii waan jiru. Odoo duniyaan tun takka hin jirre mee nabiin akkamiin laalaa ture waa'ee kana sallallahu alaihi wasallam. Jiddumatti yataamummaa jechuun abaarsa jechuudhaan cubbuuni abaarsaami waanuma takka ta rabbiin maatii takka mudu jechuudha. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ofiifis yataamaa turan. Yataamallee yataamaa hamtuu yataamaa haadha fi abbaa jechuudha. Yatiima alam yajidka yatiiman fa'aawa. Yataamallee yataamaa hamtuu yataamaa haadha fi abbaa turan isaan jechuudha. Ta haadha abballee hin jirre jechuudha. Yataamummaan nabiyyii ta'uu hin dhoorkine. Yataamummaan caalima ta'uu nama hin dhoorkitu. Yataamummaan taajira ta'uu hin dhoorkitu. Yataamummaan hayyuu ta'uu hin dhoorkitu. Ijoollee yoo kunuunsa argatte. Dilli ulamaa'ii Islaamaa Shaafi'ii fi Imaamu Ahmadii fi warri kun hundi haadha guddise yataamaadha. Imaamul Bukaarii hanga gahutti haadha guddise. Yataamummaan abaarsaame. Abaarsi nama yataamaa san tajaajilu dhabuudha. Odoo takaafulil yataamaa jiraate dhugaa sanii yataamaan takka Islaama keessatti hin argamtu. Odoo namni yataamaa qabu jiraate yataamaan Islaama keessatti hin argamtu. Gara jabeenya keenyaa fi kanaatu yataamaa heddummeesse. Hadiisa dhaggeeffadhaa qajeellotti. Tamayyazat ash-shari'atu al-islaamiyya shari'aan Islaamaa maaliin adda taate? Maaliin adda taate shari'aan Islaamaa? Bi'annahaa hafizat huquuqa al-yataama. Wanni isin itti adda taate waan biroorraa mirga yataamaa eeyde shari'aan Islaamaa. Mirga masaakiinaa wal araamil mirga harmallaa eeyde. Kanaatu adda isii godha waan biroorraa. Seera namoota biroorraa kanaatu adda taasisa. Waja'alatuhum fi amaani wa ri'aayati al-mujtama'i al-muslim. Ummata harka qal'eeyyii kanaa fi ummata yataamaa kana shari'aan akkam goote tika hawaasa muslimaa jalatti akka jiraatan bitakaafulihi ma'ahum hawaasni muslimaa kun yataamaa tanaa fi miskiina kanaaf uf qabee Ma'nawiyyan hamilee fi wamaadiyyan qabeenyallee jechuudha. Akka isaan abbaa ofii san hin yaadanne, akka haadha hin yaadanne bakka haadhaa bu'anii fi akka abbaa hin yaadanne bakka abbaa bu'anii fi abdii fi qabeenyallee ummanni islaamaa ummata kana akka ofitti qabee kunuunsu shari'aan teenya karaa goote jechuudha. Akka dhiibuu fi isaan achi qabuu fi ofirraa fageessuun akka itti hin dhagayamne jechuudha. فيأمرنا الله ربي نؤجج سبحانه وتعالى بالرحمة باليتيم يتامى في رحمة قدو نؤجج ربي كن فيقول فأما اليتيم فلا تقهر. ما قال فأما اليتيم فلا تقهر. يتامى اندركين اندرك سيسين وان سيدا حركة مجيرتي وان سيدا درام فرتين dhiibbaa yataama irratti hin godhin jee ajaje. Eega dhiibbaa irratti hin godhin jee maal jechuu duuba? Tola ooliif jechuu ta'e. Masi galee tola ooliif ta'e. Kamaa ya'muruna akkuma nu ajaju bi'an nucxiya almiskiina haqqahu miskiinaaf haqa isaa akka kenninuuf almafruudi lahu ha isaaf qoodame min qibalillaahi gama rabbiitiya. Qooda nu biraa qaba. وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. هناك إنسان في الرب في المال حق سوى الزكاة. هوري خيسا حق أجرة زكاة مال اللي جتو. هورين إنفاق أتي حاجة. إنفاق إني حرارة بخيسة خلني نقول يروغري ديمي واجبة. هو أمني بيلو. هو قاعد إنبوت. هو أجابون بوت. نمني وهاب خنون صدقة dirqama malee dirqama jijjiirama jechuudha. Lubbuu namaa baraaruudhaaf rakkoo uummataa furuudhaaf jechuudha. Maal jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa'aati dhal qurbaa haqqahu wal miskiina wabna sabiil walaa tubadhir tabdhiira. Miskiinaaf haqa isaa kenniif. Wa'aati dhal qurbaa fira keetiif haqa inni qabu kenniif haqa isa maxxanfatu haqa firummaa qaba maxxanfadhu fuulatti toli garaatti toli yoo keeshni si jiidhaa ta'e harkas itti toli jechuudha. Re'ee maxxanfatuun bara akkuma darajatti ba. Fuulatti tolu, garaa itti tolu, harka tolu jechuudha. Yoo keeshni kee jiidhaa ta'e. Kun egaa keeshaa wajji deema jechuudha. Kennuun tun maxxanfaturraa jechuudha. Rahima waa kennuun rahima maxxanfaturraa jechuudha. Masii galee kenniif haqasaa miskiinallee haqasaa kenna. Miskiinni haqasaa tolatti oolu nama karatti cite akka gandaa galu godhu nama daare akka uffatu godhu nama beela'u akka nyaachisu godhu haqa nu wajji qabatu. Wabni sabiil nama karaa deemus walaa tubadhir tabziira horii hin qisaasinaa deemu. Horiin akkuma laffa'amee dalagame qoxxobamee qabamuu qaba. Israaf kan barbaachisu akka haajatiin itti fayyadan. Haajaa israafa jechuun haajaa ol godhuun daangaa dabruun nyaata keessatti, uffata keessatti, dhugaatii keessatti, yaabbii keessatti, mana keessatti, afata keessatti daangaa dabruun barbaachisaadhaan. Kunillee gama israafa deema. Israafni ammas israafni tabziir jedhamu kun gisee garii horii karaa rabbiin hin hayyaminitti baasuudha. Saantima takkallee yoo taate. Karaa rabbiin hayyamu keessa yoo bahe israafan jedhamu taabiyyoonni garii. Horiin karaa rabbiin hin hayyamin keessa bahe saantima tokkollee yoo ta'e israafa jedhama. وزيادة في تدعيم حق المساكين حق مسكينة دبلوا وزيادة دبلوا في تدعيم جبيسو حق مسكينة جبيسو خيستي دبلو والأرامل حرمال يرغب الرسول صلى الله عليه وسلم نبي كين أمة خجيلتسا الأمة كلها أمة هند بالسعي في قضاء حوائجه. الناجر خنواي سالي جبيسو نبي أمة أسد إسلاما خخاسة برسيسة ساخيست ويتبرسيسو برسيسة ساخيست أمة إسلاما خخاسة. فيقول الساعي على الأرملة والمساكين Namni harmallaa tajaajilu, ka miskiina tajaajilu, ka yataamaa tajaajilu, kalmujaahidi fi sabiilillah, mindaa keeysatti akka nama karaa Rabbii keeysatti duuleeti jedha. Sawaaba namtichi karaa Rabbii keessa duule tokko argatu argata. Sawaaba namni horii isaa karaa Rabbii keessa baase, lubbuu isaa karaa Rabbii keessa baase, namni sun Rabbi irraa argatu, namtichi harmallaa fi yataamaa miskiina tajaajilu argata jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama kakaasuu jechuun waan kana irratti jiru. Masii galee ow kalladii yoo akkana jedhe, yoo akka nama guyyaa soomanee halkan dhaabbatu Rabbi biraa argata. Soomana keenya kana laali ati. Hamma harkaa qabnu kana nurraa namni gariin amma duruu guyyaa lakkaa'uu seene. Kanuma kanaan akka wanni kun irraa dhumuuf hedduu jarjarfataa seenne. Li'annu wanni laafaami, wanni agabuudha, dheebuudha. Laafaami wanni beeka Rabbumaan laaffise malee. Wa innahaa lakabiiratun illaa alal khaashiin, akka hojii wanni waan laafaami beek Rabbiin laaffise malee. Oowwaa akkana jiru, namni osoo bishaan hin dhandhamne galgala eegu jechuun jabeenya keenyaa miti, laaffisiinsa Allah. Wahiin nurra jiraa'u ofirratti beekuu dhabu, soomanuma qabnaa'uu gizee garii ofirra irraanfatama. Kuni gargaarsa Rabbiiti malee waan ulfaataa. Akka nama guyyaa umrii soomanu ka halkan umrii dhaabbatu argatta harmallar tajaajiluu fi yataamaa tajaajiluudhaan jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gargaaruu jechuudha. Masi galee Nabiin akkanaan nu kakaase. Eessa jira seerri kanarratti dammayse? Amata 4400, amata 1443 dura qajeelfama kana lafa kaaye Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Gaarii. فقد رفع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبين ألفود قدر الذي sadarkaa namticha يرعى شؤونهما، tajaajila miskiina fi harmallaa eegu، إلى درجة sadarkaa لا يتخيلها أحد، nam tokkolleen itti yaanne darajaa sanirra kaaye Nabiin صلى الله عليه وسلم. كالمجاهد في سبيل الله، darajaa nam tokkolleen nu hin yaadin. فأي أجر، mee mindaa kamtu، وأي ثواب، mee galata kamtu، أعظم من ذلك؟ Galata nama karaa Rabbii keessa duulirra caala, galata nama umrii eega ballagirraa guyyaa soomanu halkan dhaabbatu, Ramadaana ka soomanuu bibar umrii guyyaa soomanee umrii halkan ka dhaabbatu kanatti qixxaata je'ee Nabi sallallahu alaihi wasallam barnoota isaanii jalarraa ummata barsiisan. كما يحث الرسول صلى الله عليه وسلم، akkuma nabiin keenya nu kakaase, nu dammaysee nu kakaase، على الإحسان إلى اليتيم، yataamatti tola ooluu، واعدا بالأجر العظيم، kafaltii guddoo, mindaa guddaa baay'ilama nuu seenee yataamaa gargaaruu irratti nu kakaase nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. وذلك maaliif? تأصيلا، lafa qabachiisu, bu'ura qabachiisuudhaaf، لحقوق اليتامى، haqa yataamaadha lafa qabachiisuuf nabiin صلى الله عليه وسلم bu'ura seeraa, bu'ura amantiidha itti godhee lafa qabachiisa. في الرعاية، tiisuu fi والكفالة، yataama fi miskiina saniif uf qabuu tana bu'ura seera amantii itti godhee lafa qabsiise nabi صلى الله عليه وسلم. فيقول: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين. Naafi namni yataama uf qabe, fira ta'us, fira ta'uudhaan beeku, yataama namni uf qabeef naafi inni jannata keessa akkana jee. وأشار بإصبعيه، quba isaa lamaaniin akeeke, quba daymaati fi quba jidduu kana akkana. وفرق بينهما، waa xiqqoo jidduu akkana adda baase jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Naafi namni yataamaa tajaajilu akkana jedhe. إذن darajaan nama kanaa gama nabii dhihaatti jechuudha. إشارة إلى القرب jedhanii, sadarkaan isaa, qubsumti isaa jannatatti gama nabii dhihaatti jechuudha صلى الله عليه وسلم. Nabiin صلى الله عليه وسلم anaa hulaa jannataa banee, jannata hulaa banuuf deemu, intalti takka ceekuu tanaan na dhiibbatee xiqqoo malee hulaa na dura dabartee seentee kaate. Tami waati jennaan, Ani haadha yataamaati jettee jirti. Haadha yataamarra cilooytee yataamaa guddifte jettee jirti. Ceekuu tanaan na darbitee bar hulaa na biraan seentee kaate jeeban nabi. Hadiisa Abuu Yaclaa tokko. Tam yaa addee ati jennaan haadha yataamaati jetti. Hedduu irra wareegama haawwan. Rabbi irra hisaabbatanii ibaadaa biroo ofirraa tolchanii namni isaanii dorgomu numa hin jirre guyyaa qiyaamaa. Abbaan fedhe kan isaanii dorgomu. Nabumaa'uu na dorgomte jeeba. Ceekuu tanaan akka na dhoyte jeeba kun. Masii galee haadha yataamaa. Jarri kun qooda qaba Rabbi biraa. Nabiin akkana irra xiyyeeffate sallallahu alaihi wasallam. Bal balagat darajatu rifqi warrahma bilyatiim. Kana birallee dabree ni geesse sadarkaan yataamaadhaaf garaa laafuudhaa, yataamaadhaaf rahmata godhuudhaa. Kana birallee dabartee darajaa guddoo geesse. Annahu sallallahu alaihi wasallam nabiin keenya raghaba ni kajeelchise afraadal umma tokko tokko ummata an yadummu lyataama yataamaa takka akka gama ilmaan isaanii makan gama ilmaan fi qaban ufitti akka qaban ajaje ilaa awlaadihim gama ijoollee isaanii faqaan. Kana wanni dharreefus hin jiru. Odoo namni masruufa argatu ijoollee ufii guddisu yataamaa takka takka ijoollee ufitti makee yataaman rakkattu Itoophiyaa keessa hin jirtu. Namumti danda'u kan dandeenyeen namumti ijoollee namu ijoollee guddisaa jira bara ijoolleen tun 3 guddiftus 4 guddiftus 5 guddiftus isiin takkuma. Haa akkuma walirra guddattuun jabaattu malee 3 fi 4 jidduu garaagarummaan hagas hundaa jirti. Yoo ijoollee 3 qabaatte yataamaa san fiddee 4 goote. Hanga guddatee bakka ga'utti ilmaan kee kanaa wajjin walitti makte. Namumti danda'u qofti waan san godhe yataamaan rakkattuu biyya tana keessa numa xiqqaatti beeku. Dura abboonni keenya karaa adda addaa karaa guddifachaa karaa moggaasaa odoo shari'aan tunuu takka hin jirre nama ofi qabanii amboomsanii fira godhanii nama guddisaa turan. Maqallee irraa jijjiiruu dadhabdee habashallee guddifachaa jettee akkasuma maquma san wajji dhaalte du. Irraa jijjiiruu hin dandeenye. Hawaasa kanaa qabatu. Eega islaamummaan yataamaa akkana faarsi. Osoo bakka kan namni islaamaa irra hojjete yataaman ni takkatti, yataaman rakkattu ni takkatti beeku. Yataaman bar waa hedduu mi'a baabaa kiyya uummata keessa. Rabbiin kun rahmata qabaa bara. Amma nama abbaan qabne irra hedduu nama abbaa qabu biitan. Namni abbaan qabne hagam takka harka 3 harka 1 yoo ta'e harka 4 1 yoo ta'e ni guddatee beeku. Abbaa qabaatuu qofallee mi namni abbaa dhabuun irkoo dhabe hundi yataamaa irkoo hin qabdu jechuumi. Yataamaan gariin irkoo qabdi abbaan sunuu maallaqa qaba. Abbummaan irraa du'e sun kanuma kanaan nama adeerran qabdi obboleeyyan qabdi jajjabaa horii qaba jedhu sun. Yataaman namatti haajamtu odoo hiranne waa xiqqoo malee. Maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam? Man damma beeyna man damma yatiiman namni ufi ijoollee isatti maxxanse ufitti qabe yataamaa tokko beeyna abaweyni muslimeen yataamaa abbaa lama muslima jidduudha dhalate ilaa xacaamihi gama nyaata isaa ufitti qabe nyaata ufii nyaatu sharraysi wa sharaabihi dhugaatii isaa hattaa yastaghniya anhu hamman mucaan kun guddatee uf gahee namticha kanarraa duroomee jiruusaa tattaaffii godhuu gahuutti wajabat lahu aljannatu albatta. Jannanni nama kanaa raggaate murree jedha nabiin jala murree mamii takka malee. Masii galee gama tokkoon ilma namummaadha. Gamarra guddaati sawaaba. Gama irra cimaatiin ammoo diin keeti wanni hunduu. Diini nuti nuuf aqiidaa nuti nuuf islaamummaadha. Namni insaaniyyummaaf dalaga namummumaaf sawaabatti hin kajeelu. Irra hedduun sawaaba hin kajeelu namni warri hin amanin sawaaba hin kajeelu. Laakiin insaaniyyummaa namummaa jechuudha. Nama gargaaruu waan san bu'uura godhate. Hojii bareedduudha Rabbiin duniyaa irratti hojii isaa isaa bareecha. Nabi Muhammad akka jiru sallallahu alaihi wasallam, namni Rabbitti hin amanin tokko yoo khayrii hojjete duniyaa irratti Rabbi nyaachisa jedhe. Bilaash hin jiru bar. Namuu galata qabaa bar Rabbi. Duniyaa bal'isaa. Du'aayinuu bar biddeena si haa furdisuudha. Nuti dura akkasitti du'aayii goona. Yoggaa namni hin amanin ihsaana wayii oole, aboo ati biddeena si haa baasu. Biddeena kee Rabbi si haa furdisu. Du'aayinuu akkas turee beeku. Akhiraa jannata si haa kennuudhaami. Rizqiin tee haa bal'attu, mootummaan tee haa guddattu, biddeena si haa bal'isu. Masii galee Rabbiin bakka lamatti nama miidhu. Hal jazaa'u l-ihsaan illa l-ihsaan. Ujriya fi duniyaa. Duniyaa irratti galatoomfama jee bar. Nabii Jaabar sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahih. Namni muslimaa tokko immoo duniyaa irratti ija banaa argatee akhiratti barcaa kaayamaaf jechuudha. Ni beekta afaan akkanaa? Namni muslimaa khayrii dalaguudhaan duniyaa irratti waan ija banaa itti kennan. Ni beekta namni namni biroo beeku. Namni biyya biroo jiru amma barcaa fi ija banaan maal akka ta'e isa rakkisa. Haa rakkisu, maal nu dhaqaba. Haa rakkisu. Faxaraa fi laaqana yoo jenne yoo akkasuma illee godhuun numa danda'a. Duniyaa irratti waan faxaraatti kennee akhiratti immoo laaqana achi qiletti nyaatan san qopheessaaf jechuudha. Akkasitti hubadhaa warri ija banaa fi barcaan beekne. Egaa nama hedduu waan kana laalaa jira. Akkasii fudhatuu barbaada. Akkana jee duuba. Namni ijoollee tana ufi qabe wajabat lahu aljannatu albattaa jedha. Falmanhaju nabawi, karaan nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam, laa yanzuru ila alyataama, yataamaan laalu, miskiinas hin laalu, harmallas hin laalu, alaa annahum yahtaajuuna, akka waan isaan haa ummata haajamoo tokko gartee warruma namatti haajamuu tokko ilaalcha sanitti himi kalaaf akka ummata rakkatoo, akka ummata namatti haajamuu, ilaa mutaxallabaati alhayaati, waan jiruun duniyaa namarraa feetu warra sanitti haajamu je'ee akkasitti xiqqeessee hin laalu. Maal malee, bal yanzuru ilayhi alaa annahu basharun. Dura wanni akkitti ilaalu nama nama namni kun insaana, ilma namaati. Ilmi namaa ulfaataadha, kabajaa qaba, ulfina qaba. Akkasin laala ummata tokko ka haajame, ummata tokko ka rakkate je'ee akkasitti hime kalaamu. Kana bira achi dabree nama ilma namaa tokko hurimuu, ka hoongeffaman, min alcaxfi, gara laafina haa abbaarraa, walhanaani, rahmata abbaa ofirraa warra agabe, warra silaa ilmoon abbaan iida bara dheengaddaa harka qabee Taayiwaan geessee huccuu biteef har'a abbaan sun bira hin jirre jechuudha. Rakkina isaanii qofaami. Ilmoo guyyaa ayyaanatiin abbaa manarraa dhabde jechuudha. Akkana bokanaan akkasii bar akkanatti halaaltu islaamummaa. Islaamummaan kalaaltu akkanatti. Ilmoo takka ta bara dheengaddaa haadha wajji iida goote ta barana haadha of biraa dhabde jechuudha. Hoggaa bakka san gatteesse maaltu itti dhagayama ilmoo san? Maaltu itti dhagayama? Kana islaamummaan akkanatti halaaltu. Ilma namaa tokko ka nama garaa isaa laafu, nama isa dhungatu, nama isa irratti booyu dhabe jechuudha. Ilaalcha rakkataa haajaa baasuu qofatti xiqqeessitee akkasitti hin laaltu. ولم يقتصر صلى الله عليه وسلم على التشجيع في رعاية وكفالة اليتامى. نبي كينيا صلى الله عليه وسلم وان قبابني على التشجيع جينوم سرة في رعاية تخا وكفالة اليتامى، يتامى قبو قفرت نما خاصتي إن قبابني النبي صلى الله عليه وسلم واو ما خلق قفا برسيتي أكا يتامى خبنيو قفا نقراسسو قفرت إن قبابني. وإنما ذهب خنبير اللي دبري ديمي فقات نبي في سبيل ذلك ويتامى خنخيستي إلى وسائل أخرى قم برو خرابرو جيتو خرابرو أكثر ترغيبا خهدو ويتامى تيجي فرو ترتنا ما خاص خراسا خبرو اللي ديمي نبي صلى الله عليه وسلم خرابرو وسائل برو تا أكان Yataamaa tanaaf rahmata godhu irratti nama kaaftu karaa sanitti illee fayyadate. Masii galee yataamaaf uf qabaa, yataamaa tiisaa, yataamaa gargaaraa jechuu birallee dabree gara biroo deeme. Fataraahu yaquulu akkana jedhu lirajulin ataa ilayhi, nama tokko ka nabitti dhufe, yashkuu qaswata qalbihi, goggogina qalbii isaa himata. Yaa ergamaa Rabbii, qalbii tanaan na goggoge, maali malli kiyyaa jee jennaan, maal jeen nabiin? Atuhibbu an yaliina qalbuka, akka qalbiin tee laaftu ni feetaa? Wa tudrika haajataka, haajaa waan haajamtee hunda akka Rabbi sii baasu, haajaa tee hunda akka dhaqqabdu, waan yaadde bakka yaadde akka geessu, waan kajeelte hunda akka argatu ni feetaa jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi irra bal'isan, nabiin sallallahu alaihi wasallam arjummaa qaban. Waan namni gaafate qofan deebisan, waan namaa faayidaa qabu ka waan sanii wajji wal qabatu wajji wal qabsiisanii kennaniif. Waan qalbii si jiisu, qalbii jiisuu birallee dabree haajan tantee hundi sii xumuramu, bakka yaadde geessu, muraanni kee sii guutamu si himuu. Eega akkas taate gaa, irhamil yatiima, yataamaaf rahmata godhii jedhanii. Shuf bar, dawaan gizee garii nama dhokataa beeku. Irhamil yatiima, yataamaaf rahmata godhi, wamsah ra'sahu, mataa yataamaa haqi. Akkuma ilmoo ofii namni rahmataa jecha mataa haa haqu san, yataamtichallee mataa haqi. Wa axcimuhu, nyaachis, min xacaamika, nyaata keetirraa, nyaata keetitti sharriisi. Nyaanni nama tokko nama lamaaf gaya, kan nama lamaa nama afuriif gaya. Sharreessiisi ofitti. Yaliin qalbuka, qalbiin amma si goggoyte si laafti. Wa tudriku haajataka, haajaan teetillee ni dhaqqabda jeen nabi. Waan yaadde hunda dhaqqabda, waan kajeelte hunda dhaqqabdaa jee. Kana bira dabree hun akkanallee nu barsiise nabi sallallahu alaihi wasallam. Yataamaaf garaa laafuun, mataa namaa haquun garaa namaa laafurraa dhufa. Namticha kana booharsurraa dhufa. Akkanumatti namni ijoollee harkaan hin tuqu. Rahmata qalbii jirurraa ijoollee takka dubbisa namni. Rahmata qalbii keessa nama kaa'e, ijoollee daa'imanuma dubbisaa ban, namni dubbisee abba haasawan geenillee akka afaan inni beekuun jee kana karaa afaan namuu afaan beekuu qabaa beeku. Akkasii dubbisa. Kun rahmata Rabbiin qalbii kun. Yataamaa san mataa isaa haxaawitee rahmata agarsiisuuf jechuudha. Akka rahman isa kanaaf laaftu agarsiisuun waan qalbii nama jiisurraayi. Qalbiin silaa yataamaan tun barra gariin tama saahiba keetiiti ba, ta hiriyaa teetiiti ba. Kana wakkaraa hogga yatiima kana garte hunda maal yaadatta? Abbaa san yaadatta, abbaa duu wajji turtan san yaadatta. Hoggaa abbaa san uf biraa dhabde atumtinuu maal yaadda? Wanni si dhagayamu karaan nama san mudate sun anillee na mudachuuf taa'a waan jirutu si dhufa. Qalbiin nama laafti jechuudha qalbiin namaa. ومن ناحية أخرى، خرا بروت، حذر صلى الله عليه وسلم، نبي هدو نما دوركي فجيس، من ظلم اليتامى، يتامى ميدورا هدو فجيس، هدو سير النبي صلى الله عليه وسلم را دورك، وأكل حقهم، حق يتامى اللي نياتو را دورك. فقال: اجتنبوا السبع الموبقات، وتربة نما هلاك irraa fagaadha je'ee. Sanirraa ka torbaffaa وأكل مال اليتيم، horii yatamaa nyaatuudha. Horii yatamaa kabajamaa. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن، إلا بالتي هي أحسن. Horii kana isaanii tajaajiluu, isaanii tirfeessu, isaanii tolchuu yoo taate malee horii yataamaa qarqaran bahinaa jiru. Badiirraa horii san eewwaluuf, horii san isaanii tolchuuf, horii san waan akkasiitiif yoo dhufte humaa teenya. Waa horii san irraa kajeeluudhaaf ammoo qarqara san hin bahin. Horii isaanii dallawatti ijaaratu. Gizee isaan guddatanii bakka ofii gayan horii isaanii kennaaf jedhu. فادفعوا إليهم أموالهم ها ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. Mucaan kun natti guddate jettanii harka saamtanii horii san hin nyaatinaa. Hoga guddate booda ijoolleen naffalmuu teessii jettanii hanguma isiin hin bayyanatin kana, eenyu kun waliyyii yataamaa, nama horii abbaan dhiisee du'e, obboleessa yataamaa, adeera, nama horii yataamaa san tajaajilu jechuudha. Horii san hin nyaatin jedha. Odoo mucaan kun hin guddanne dafee jalaa dhawadha jettee booda ijoolleen tun nadda jettee horii san akkas hin godhin. Ma'ruufatti oola, tolatti oolaa. Ufitti makaa yataamaa. وإن تخالطوهم فإخوانكم في الدين. وفي makaa ijoollee. والله يعلم المفسد من المصلح. مصلحة abbaa horii yataamaa sanii yataamaa san hoggaa horii ufitti maku horii isii nyaatuuf deemu fi yataamaa gargaaruu deemu rabbiin isin beekaa of eeggadhaa jechuudha. Akkas ture. كما قال صلى الله عليه وسلم مرغبا في إنفاق المال akkuma nabiin keenya jedhe kajeelchisaadha horii kennatu miskiina fi yataamarratti hoga kajeelchisu horii akka yataamaaf kenninu akka miskiinaaf kenninu. فقال كنجي صلى الله عليه وسلم وإن هذا المال هورين كن خديرة مقريز حلوة نمئة هورين نمئة مقريزة للالن اللي مقوفا وان مقريزة إجلالتين قوف جا وان مقريزة وان بروهن إجلي دلب جا مقريزة مولالتين دلب جا هورين أكاسي مقوفا إجلالتين قوف نياتتس مقوف نمئة. فنعم صاحب المسلم horiin saahiba muslimaa ta'e waa tolee jedhu horiin rabbii nama muslimatti isa qabe waa tolee maa a'xaa minhu miskiina wanni inni horii sanirraa miskiinaaf kenne waliyataama waliyatiima hayataamaaf kenne wabna sabiil nama karaa deemu ka kenne. Horii ati hojjetu keessa horii yataamatti gore, horii rakkataa karaa deemutti gore, horii miskiinatti gore, horii keetirraa horiin bareedan horii sanii jedhu. Horii bakka argate jechuudha. Horii bakka argate jechuudha. Agartee laal akkana nu ajajan. ونجد النبي صلى الله عليه وسلم أيضا نبي خير يذم طعام الوليمة. نياتا وليمة أبار النبي صلى الله عليه وسلم ني فوكسي نياتا شدا نياتا أروزا الذي يحضره الأغنياء قدريين دفتو ولا يدعى إليه الفقراء خمسكين اتياما به. نياتا جتون نياتا مسكين اتشرك، نياتا جتون نياتا يتاما اتشرك. نياني بروتوكولا غزي هنداو نياني بروتوكولا مسكيني قدر رانكبو كسيبر مسكيني قدر رانكبو نياني برخا كبو مو خمسكيني قدر رانكبو. نبي نياتا إلى أروزا قتيلا خنا ني الرب سجن بئس الطعام طعام الوليمة يدعى إليه الأغنياء ويترك الفقراء. نياني أروزا قتيلا نياتا سريتين dureeyyii yaamanii hiyyeeyyii dhiisan. Nasii galee laal hedduu nyaata faarfamaame. Bi'sa xa'aamu xa'aamul waliimaa laal nyaanni cidhaa sargii yud'aa ilayhi al-aghniyaa'u dureeyyii yaamama ويترك المساكين مسكين dhiifama. فمن لم يأتي الدعوة نمني يامن جلان أوات فقد عصى الله ورسوله ربي رسول الدلاويجا nyaatummaa waliimaa sun kanumti faarfamaan ta'in sun yoo yaamamte dhaquun kee dirqama ta'a jechuudha. Egalee dhaquun kee dirqama ta'a jechuudha. Kunoo akkana jalaan. فمن لم يأتي الدعوة namni yaamina tokko jalaan owwaatiin rabbi rasuula dilaawee jedha. Nyaanni cidhaa kun waan munkara biroo hin qabneen miskiina dhiisanii dureeyyii yaamuu kanaa jecha inni waa faarfamaami ati immoo abbaan yaamamte yaamina sanirraa hafinii nyaanni waliimaa kun nyaata sirriitii miti je'eewu nabiin keenya jettee irraan hafinii dhaqii ammoo nyaanni faarfamaan maal jechuun nyaanni faarfamaan ha miskiinni waliin makamee naffeen beekame naffee qilleensarratti ee miskiina wallaahi ee miskiina wallaahi waan jarri sun nyaatatti buusu yoo laalu zalzalaa zalzala ee miskiina. Sigalee daqiiqaa takkatti tirii kana meedi'iin chaayinaa agarsiisee adda ka'a duuba. Kana nyaanni yaaqii nyaanni namni odoo qeensi isaan jiine mana nyaatee dhufee asii sobuun hiikaan qabu baabaa fi haay godhee warra nyaatu sani sadaqaa noonu warra san ka nyaata sanirraa haajaa qabu jechuudha. Ka odoo inni qorii harkan keenye gororri isaa lafa bu'uu deemu. Kana sadaqaan bakka qabdi. Kanoo kanaaf sadaqaan bakka qabdii siin jedhe. Soomana kana inni ifxaara goggodhaa ni jiran tokko tokko. Ifxaara gootu san Makiina irra fe'i, baajaajii irra fe'i, bakka masgiidaa fidi duuba. Anaa siidhaa makana. Nuti Baaburrahmaa akkas godhaa turre umrii duuba. Namuma saahibban keetii nyaachisuun waan qabu shari'a sawaaba rakkatta. Haraamii miti. Laakiin sawaabni walii oli. Nyaata kee hogguma namni itti haajamu tokko nyaata atuu garaan si qabbanaawu. Nyaata namni hogguma lama sadii ruuzarraa qiqqiceetuma akkanumatti sallaq maal jechuu feeti? Meediin agarsiisu kana kanaa jaba. Itti haajamee nyaate atuu hoggasan gammada. Namni affeelelleen hoggatam gammada. Yogga namni nyaate gammada. Namni waa godhe waa bilcheesse dubartiin affeelte abbaan yeroo san gammada. Nyaanni walii oli. Ammoo nama saahiba keetii ixaamu xacaamitti hoggaa deebine karaa ixaamu xacaam jechuun miskiina qofaan. Tokko maal jee gabra 4 bilisoomsurra nama 10 saahibban kiyya yaamee nyaata isaan jaalatan. Nyaata zimbiloodhaan mi beeku. Ka isaan fedhan nyaatarraa maal feetan jee nyaata isaan fedhan san nyaachisuutu irra naa caala gabra 4 bilisoomsurra jee. Ixaamu xacaam jechuun nama waa qabuu fi nama waan qabne hin qabu ka waan qabus ni nyaachifta. Ammoo bakki irra caaltu eessa? Bakka namni nyaata sanitti haajamu. Nyaata ati dhiheessite san akka portokoolaa osoo hin ta'in lubbuuf itti haajamee nyaatu. Atilleen hogga san gammadda, sawaabnilleen bilchoon yeroo san argama. ولم يكتفي الرسول صلى الله عليه وسلم نبي وان دابن بذلك كله وان أما جن خنا قفت دابن يتاما تجاجلا يتاما كان غدا خنا قفت دابن وإنما نسب نفسه لبوسا داب نبي مسؤولية اتقافة ما لبو في التخن ولاية اليتامى يتامى تجاجلو يتامى بلتو تجاجلو مسكينة والمحتاجين والرهاجاقب والرهنا أمري سانتين دابتو دركما في الرجل فقال جي يعلنها هو إبسغول كحاكم دولة أكنما دولة تقبلتو أكست هاسو النبي مذكرين أكبلشاتو كتير أكبلشاتو كتو جهاسو أنا أولى الناس بالمؤمنين أنا تو إر إتئان مؤمن توتر لبوس على الرلي في كتاب الله كتاب ربي النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم فأيكم ما ترك دينا نمني مغوتا إيس أو ديعة يواو هازكا ماتي إرقرمت إيس فادعوني أنا ياما وأنا وليه من ترك مالا فلورثته نبي نبقى واركته دولا خزنان دولة واركته أكبلشا دولة تكتي نمني هري إيسي فلورثته نما إسا دالوتو دالا هريسا نمني مو ديني ديني بأتيدو نمني يتاماد إيسيدو نمني هذا أبا دلوتا إيسيدو فإلي جد قم خيجي أنا أبان جد كافا خان أكا دولتي هاسم ركتا أمتا خان قيس جرو أنا تركو إسانتي الأبتا يا نبي صلى الله عليه وسلم بس قال أكس يعني وكان الرسول صلى الله عليه وسلم أسرع الناس نبي إذا جرجرا نمات إلى تطبيق ما يقول وانجؤه جته خيستي هدو أريفة النبي صلى الله عليه وسلم. فقد روى عبد الله بن أبي أوفى أن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن أبي أوفى كان نبي لا يأنف وبلف ولا يستنكف ما ننسى والبرجرة نبي ندوان بلف أن يمشي مع الأرملة هرملا وجديمو إن بلا إن جيبو إن تفر مثل قال والمساكين مسكين وجديمو تفر فيقضي لهما حاجتهما إساني وجديمي حاجة إساني إساني باسو تكن تفر نبي لا ففي جبل النبي براول كده صلى الله عليه وسلم لا فإر لا فأنا ما سليم حاجة باسا وجتاء وجنياتا وجد النبي صلى الله عليه وسلم. هكذا أرسل الإسلام إسلام ما كنا وكنا لفقد أبده قواعد التعامل بؤرة أكدت دلقا يتامى والجين حرمل والأرامل حرملوتا والمساكين مسكين اللي جتو بؤرة لفنو خيسة خيسر الأبني جرى ركتا خنا وجد لين جتو. Gargaarsi nu jidduu jiraatu qabu, wal gargaaru. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم خير مطبقين. نبي كان يمو الرجال نما وان كان هجته خير لهذه القواعد بؤرخا خيتامن التنجر غارم هرملان التنجر غارم خمسكين التنجر غارم خنا الرجال نما بؤرخنا لفقبسه النبي صلى الله عليه وسلم. فكان المثل فكيتي والقدوة هدنو الرحيمة رحمة ما قول هدنو رحمة ما قول تي النبي صلى الله عليه وسلم. فما أعظمه مالتو أكنا إسابوديسي مالتو أكنا بريتش جدوبا هدنو نما تو خيستيس نما برسيسو خيستيس نما ركتشو خيستيس نبي كني صلى الله عليه وسلم. إذن قال سبحانك اللهم وبحمدك إيه جتني كم حركة خنو جرتا واتك كويس يا أخي أو ربي سنا سبحانك اللهم وبحمدك يا للين بايلا من كفا غلط هو مش محمود قراتين تيسنتون نجب دولا نما بكا فقر رفو خلا أكا قراتي ملي.